በ40 ዓመት እድሜው ግለ ታሪክ ጽፎ አገር አስተምራለሁ ያለ ብዙ መጽሐፍ የሚሸጥበት አገር ውስጥ ነው ያለነው ስለዚህ ጠቅላይ ሚኒስትር እንኳን ግለ ታሪክ ሆነ አልጻፉ እንኳን ሌላ ነገር ጻፉ ኢትፉፋ ካንገራነ ዲማራ ካነቦታን Jaran waggaa 40tti seenaa kiyyaan barreessa jedheetiin biyyaan gorsa jedheetiin kitaaba ittiin gurguratu keessatti baguma gartee Dr. Abiyyi seenaa isaa hin katabine kun ittiin bulmaataa fi qajeelfama jechuudhaan kitaaba muummicha ministeera Dr. Abiyyi Ahmad barreesse Yamaddamar Mangisti ka jedhu irratti Geetaachoon kan dubbate haasawaa hedduu sooshaal miidiyaa kanatti ajandaa guddaa ta'e keessattuu kan inni muudiidhaan Jawaar Mohammad irratti dubbate viidiyoo kan haga tokko waliin dhageeffanna akkasuma hiriira Itoophiyaa keessatti deemaatiin jiru kan gartee mootummaan baasiisaatiin jiru waa'ee Abbayyiin wal qabate Mobile Brahi bagara David Angala channel kiyyaa dhuftan isin jira dhiheenya kana hiriiratu deemaatiin jira hiriira gammachuu yookiin hiriira deeggarsaa Abbaa ijaarameetiin dhumuudhaan wal qabate hiriira kanarratti aga xiqqoo takkame kagidibu wadabu ulagalaanarra kidarom zarra garagalaana dima ittifufa kangalaana dimara kanabotan amma mo kanatti aansuudhaan hiriirri kun jalqaba Finfinnee keessatti eegale kan Finfinnee san argitanii jirtan jedheetii yaada agarsiisa poolisii magaalaa kan fakkaatu kan gartee poolisii biyya alaa fakkaatu makiinaalee gartee hammayyaa poolisoonni ittiin socho'an kan gartee akkaataa biyyoota guddatan keessatti ittiin socho'an kan fakkaatu saniin kan dabalame agarsiisuma sanii kan poolisii kan fakkaatu saniin Finfinnee keessatti jechuudha jalqaba kan inni godhame amma tarmoo Oromiyaa keessatti bal'inaan kan deemamaatiin jiru jechuudha injifannoo Abbaay xumuramuu akka gammachuutaa kan injifannootitti himame neexistiin kan itti aanu Garba Diimaa Galaana Diimaa kan jedhu akkuma dhageessan kana hiriira irrattis faarsee bulaanis gara Bahara Diimaatitti inni zimati waan akkas fakkaatu jechuudha zamata gara Bahara Diimaatti yookiin ammoo imala gartee gara Bahara Diimaa Galaana Diimaatitti waan jedhamudha bal'inaan ajandaan jechuudha hiriira kanarratti akkuma argaa jirtan jedheetii yaada sooshaal miidiyaa kanarratti gammachuu Abbayaa itti aansee ammoo gartee kan itti aanu Galaana Diimaa amma akkuma gartee Abbayaan hinjifannoodhaan xumurre akkuma gartee Abbayaan irra aanne osoo gartee hinjifatamu karatti dhaabbatee gurgurame osoo maa jedhamu sana akkuma hinjifannetti ammantana Galaana Diimaadha Galaana Diimaallee hinjifannee agarsiifnaadha Itoophiyaan ni baraatii waan jedhu jechuudha innaa kanaafuu hiriirri akkasiin itti fufee jira jechuudha Oromiyaa keessatti tole kabiraa waa'ee Geechooti Geechoo paartii 1 paartii 2 paartii 3 sadaffaa kun akkaataan adeemsa Geechoo keessatti inni kun ka sadaffaa gartee gaafa pirezidaantiin Tigraay Haareen muudamu inni ammoo gorsaa ta'eetiin muudame jechuudha badhaadhina keessatti gorsaa saniin osoo qeeqamuyyuu gorsaa san irratti waa lamatu deemamaatiin ture darbamuuf deema waan gorsaa ambaasaadar waan jedhamu kun yeroo xurataa baasuudhaaf deeman godhama waan jedhamurra garuu Geetaachoon osoo hin darbamin kominikeeshinii mootummaa federaalaa ta'eetiin muudame jechuudha aangoo guddaa bakka isaa bakka gaafa jalqaba gaafa wayyaanee bakka kana ture kursii kanarra taa'ee kursii amma gartee muudama amma kennameef kursii kanarra taa'ee gaafa TPLF isa jechuudha citinnaa isaatti bakki irraa jedhas wayyaanee keessa TPLF keessa namni citinnaa isaatti jedhe gaafa gartee protestii Oromoodha gaafa gartee qeerroon qabsoo jiru san citinnaa isaatti ka jedhe ibiddaa fi citaan walitti firoomuu argaati jirra kana arguun cimina isaanii osoo hin tahin laafina kenna kuni kallattii kamiiniyyuu fudhataman qabu jedhe ciniinnatee gartee yeroo inni dubbatu yeroo balaaleffatu waa'ee walitti firooma Amaaraa fi Oromoo akkamitti gartee ibiddaa fi citaa walitti firooman kuni kallattii kamiiniyyuu sirrii miti dadhabina keenya irraa jedhee namni dubbatee isa ture jechuudha TPLF keessa duuba arrantana kursii san irratti deebi'eetiin eebba kitaaba Yamaddamar Mangisti kitaaba mootummaa ida'amaa Yamaddamar Mangistiin kitaaba Dr. Abiyyi kan lammaffaa eebba isaa irratti kan inni haasawa godheedha duuba Geetaachoon asirratti haasawa dheeraa godhe gara daqiiqaa 40tti dhiyaatudha kan inni haasawee namoota haasawa dheeraa haasawan keessaa nama tokko ka Abiyyitti aansee namni haasawa dheeraa haasawa isa jechuudha mee haasawa kana keessatti aga xiqqoo takka waan inni haasawe keessaa ሰው አዲስ አበባ አሁን አንዳንዴ ውጭ ስወጣ አዲስ አበባ የሆነ የሄድኩባቸውን አካባቢዎች መምሰል የጀመረችበት ሁኔታ አለ በሳይክል የሚንቀሳቀሱ ሰዎች እርግጥ አንዳንዶቻችን ፍሬሽማን ሆነን ድራፍት የጀመርንባቸው ቤቶች ስለፈረሱ ቅሬታ ሊሰማን ይችላል እንደ አጋጣሚ ሆኖ አንዱ ድራፍት ቤት አብሮት ላይብረሪ ሆኖ ስላየሁት ግን ያው ምንም ማድረግ አልችልም አንዳንድ ቦታዎች ለማየት እድሉ ገጥሞኛል ያው እኔም እንደ ሀገሬ ቤተ መንግስት እየሰሩ ነው የሚል ወሬ ብዙ አላወራሁትም ግን ተቀብየው ነበር ቤተ መንግስት እየሰሩ ነው ምን ያለ ሌላ ነገር ላይ ትኩረት ቢያረግል ነበር እኔ ከዛ የሄድኩበት ቦታ ቤተ መንግስት አላየሁም ትልቅ ከተማ ነው እየተሰራ ያለው
ሌሎች እስኪጸዱ ሌላ ሁሉ አሁን የጀመርነው እንደተባለው አፍርሶ እንገንባ ማለት ሳይሆን በሚሻሻሉ ይሻሻል ሪፕሪዘርቭ የሚደረገው ፕሪዘርቭ ይደረግ የህዝቡን መብት ባስከበረ መልኩ የህዝቡን ተጠቃሚነት ባረጋገጠ መልኩ ይሄ ያየሁትን አዲስ ከተማ ሊፕፍሮግ ማድረግ የሚያስችል ቴክኖሎጂ እስክትለማመድ ሳይሆን ፈጥረህም አምጥተህም ተግባራዊ ልታደርግበት የምትችል ከሌሎቹ ትልልቅ አገሮች ከደረሱበት ደረጃ እኩል መጀመር የሚያስችል ስራ እየተሰራ ነው የሚል እምነት አለኝ በገባኝ ልክ አዲስ አበባ bakkoota hedduu carraa keessa deemeetiin laaluu daawwachuudha argadheetiin laaleetiin ture karaan saayikilaa karaan miilaa akkasii gartee tolee ijaaramee bareeddee Addis Ababaan dhugumatti amma bakka hedduun Addis Ababaa dhugaa san fakkaata jechuun Addis Ababaan dhugumatti amma Addis Ababaa fakkaata jirti kiilootarii wal qabatee akkaataa gartee ijaarama bareedina magaalaa san faaruu isii san yeroo dubbatudha Addis Ababaan dhugumatti amma gartee Addis Ababaa dhugaa san fakkaateeti jirti bakka nuti duraan gartee ijoollummaadha yookiin fireeshummaan hedduun keenna diraaftii irraa dhugaatiin turre hundi har'an tana gartee ijaaramee akkasitti bareedee hedduun keenna tarii waan bakkii gartee diraaftii irraa dhugnu suni nu jala diigameef komii dhiheeffachuu dandeenya sanirraa kana fee Addis Ababaan akka ajaa'ibaa ijaaramtee bareeddee guddattee agarree jechuun akkasiin qoosaadhaan uummata gartee shaashaa godhaatiin kaleessa bakka gartee diraaftii itti duraan irraa dhugaatiin turre kabeeku takka oguun argu arran tana ammoo laayibirarii ta'ee yeroon argu jechuudhaan uummata illee kofalchiisaa harka dho'isiisaa shaashaa jechaa akkasiin gartee Addis Ababaa fi ijaarsa kiiloomeetiriidhaa kan Finfinnee jijjiirama Abiyyi jechuudha jijjiirama biltsiginnaa kan wayyaanee kakaleetirraa akka gartee Abiyyi Finfinnee tana itti ijaaree haala saniin faarsee uummata harka dho'isiisee jechuudha jechuun ijaarsa gartee Finfinnee keessaa kana akkasiin gartee maraakilii akkuma gartee Abiyyi guddinaan ajaa'iba addaa keessa jirraa jedhee sanitti innis akkasiin gartee faaruudhaan qarxam gore jechuudha. Akkasuma ammoo amma dura gartee waa'ee beeta mangistii caakkaa piroojeektii masaraa haaraa Dr. Abiyyi gartee ijaaraatiin jiru kana jechuudha. Caakkaa piroojeektii akka nama Itoophiyaa tokkootitti anillee gartee qooda irraa fudhee ture jechuun irratti dubbadhee ture qeeqa irratti dhiheessee ture akka jechuuti ammatti masaraa kanarratti haga gartee wajjin wanni biraa yoo ijaarame hoo haga jedhu irratti dubbadhe kanallee amma akkaataa gartee Jawahar amma dhiheenna kana masaraan gurguramuu jedhe tokko masaraan gurguramuu qaba jedhe akka gartee siyaasa guddaatitti warri baraaree adeeggara hedduu narraa dubbatu malleen isa kanatti dhume damoosni gartee hojjettoota gaafa doktoroonni fi akkasii barsiisonni waa'ee mindaadhaa gaafataa turan san kana gurguramee mindaan haa kafalamu ka jedhu san hedduu takka akka siyaasa guddaatitti haga ammaan kanaatti illee ka dubbatamu jechuun amma sanis amma inni kanallee akkasitti gartee muudiidhaan ani gaafas illee hedduuraan odeessine hedduuraan dubbanne hedduu akka qeeqaatti hin dhiheessine garuu ammoo anis haga tokko gartee qooda irraa fudheetiin ture maaliif waan biraan ijaarre waan jedhu irratti amman tana ammoo yeroo gartee carraa daawwachuudha yookiin carraa laaluudha argadheetiin laalutti masaraa osoo hin taane yookiin ammoo ijaara masaraa osoo hin tahini magaalaan haareen guddoon takka ijaaramuudha kan hin arge kuni waan addaati Finfinnee akkasitti ijaaramaa jirtu sanaa fi gartee caakkaa piroojeektii yookiin magaalaa guddoo akkasitti ijaaramaa jirtu san ani akka kiyyatti isa kana teknooloojii biyya kana wal barsiisuu yookiin ammoo gartee waan suutaan ijaaramu osoo hin tahin qabatamaan teknooloojii bilaanaan lafa kaa'amee ijaaramee xumuramee akkasiin fuudhanii gartee biyya galchaniitiin qabatamaan agarsiisuu jedheetiin fudha kuni waan addaati jechuudhaan akkasitti gartee faarsee jiru. Finfinnee gaafa duraa gartee yaadii la idgatiin dhaala deemokiraasii jennee gurna irratti ciraatiin turan san akkasiin gartee amman tana badhaadhe asirratti kaageechoon haasaa isaa keessatti illee afaan gartee warra badhaadhinaatiin haasa'e jecha gartee isaan jaan tokko hin jiru fakkeenyaaf amma biltsiginnaa hilmaachin alaamaachin waan jechuun akkaataa itti bakka jechoota akkasii sanneen jechuudha. Akkamiin balatsaguun danda'ama hir'inni keenya furmaanni isaa hoo fuula dura hoo maalitti deemna waan jedhu waan kana hunda of keessatti qaba waan jedhu kitaabaan wal qabsiisee akkasiin gartee sa'aatii dheeraa kan inni haasa'e jechuudha. Mee itti hafuuf. ስለ ጻፉ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በዚህ አጋጣሚ እንኳን ደስ ያለዎት ማለት ፈልጋለሁ። በ40 ዓመት እድሜው ግለ ታሪክ ጽፎ አገር አስተምራለሁ ያለ ብዙ መጽሐፍ የሚሸጥበት አገር ውስጥ ነው ያለነው። ስለዚህ ጠቅላይ ሚኒስትር እንኳን ግለ ታሪክ ሆነ አልጻፉ እንኳን ሌላ ነገር ጻፉ። አንዳንዴ በ20 ዓመት ልምዳቸውን የሚያጋሩ ሰዎች አሉ። ልምዳ የለውም ማለት አይደለም። የ20 ዓመት ሰው ሳይክል አወዳደቅ ልምድም ልታስተምር ትችላለህ። ግን ይሄ አንብቡኝ ብሎ የቀረበ መጽሐፍ ነው እንዳልኩት ግለ ታሪክም አይደለም። በዛ ላይ ግን ሀገር እየመራ ያለ ሰው ካለው ጊዜ ወስዶ የጻፈው ነው። ፍኖተ ካርታ ነው። ዴስቲኔሽናችን እዚህ እንዲሆን ፈልጋለሁ የሚልበት ነው። ዴስቲኔሽኑ ላይ ይነስም ይዛም ልዩነት ሊኖረን አይችልም። አካሄዱ ስህተት ነው የማለት ድፍረት ካለኝ መጽሐፉን አንብቤ መወገት አለብኝ። አካሄዱ ስህተት ነው የሚል ሰው ካለ መጽሐፉን አንብቦ መወገት መቻል አለበት። መጽሐፍ ስለተጻፈ ብቻ ከሩቁ ሂድልን የማለቱ አባዜ መጽሐፉ ውስጥ የተገለጠው ፖለቲካ ባህላችን ኋላ ቀርነት የፈጠረው ችግር መሆኑን ማውቀን ይሄንን ለማስተካከል የሚያስችል እንደ አንድ ግብአት መጠቀም መቻላል። ሁላችንም እንጻፍ። መጽሐፉን መሰረት አድርገን ክሪቲክ እንጻፍ። አስፈላጊ ከሆነ መጽሐፉ መነበብ አለበት።
Dr. Abiyyi baga gartee bakka naangeessee baga nu katabdee baga kitaaba gartee san fakkaatu uummata biraan geessee baga milkooytee baga as geette jechuudhaan egaa gartee gammachuu isaatii fi akkasuma eebba gartee kitaaba Dr. Abiyyi muummichi ministeeraa gartee katabee gammachuu isaatti dhagahame eega ibseen booda biyya gartee namni waggaa 40 seenaa dhuunfaa isaa katabeetiin kitaaba itti eebbisa yookiin biyyaan gorsa jedheetiin kitaaba itti gurguratu keessatti ati ammoo baguma gartee waa'ee seenaa keetii baga seenaa dhuunfaa keetii hin katabini namoota tokko tokkotu jira kan waggaa 20tti seenaa dhuunfaa isaa katabeetiin gartee isiniin barsiisa jedhu tarii namni waggaa 20 mallee gartee seenaa hin qabu yookiin ammoo waan katabu hin qabu jechuu kiyyaa miti akkaataa itti gartee saayikila irraa kufee ittiin ka'e waan akkasii faa barsee muuxannoo akkasiisan faa gartee namaa qooduu danda'a jechuun kufaatii saayikila irraa kufaniitiin ka'an faa waa'ee kufaatii biyyaa maal akka jechuun Jawahariin akkasi gartee akkasaatitti akkasi gartee qineedhaan dhukkee irraa kaasee jechuudha. Amma tana kaabeetee Jawaharii fi waggaa 40 irraa 20tti gadi buuseetiin saayikila irraa kufee namni kufaatii saayikila irraa kufanii ka'ullee qooduu danda'a. Dr. Abiyyi baguma seenaa isaan katabini. Innaa biyya akkasii isaan keessatti innaa gartee kanaafuu kitaabni kun ka gartee maddammarii kitaabni eda'ama mootummaa jedhu kuni na dubbisi kitaaba jedhudha. Kitaaba gartee ofiisaatti fakkaatti dubbistu si afeeruudha. Waa'ee biyyaati, waa'ee faanota kaartaa yookiin ammoo gartee akkaataa sirna gartee bulchiinsaa qajeelfama gartee biyyaati akkaataa gartee adeemsaati. Jechuun asirratti kitaaba maddammarii gartee faarsuuf akkasuma gartee kitaaba Jawahar akkasti gartee dha'uun as keessatti wantoonni gartee dhugaa hin jilleen kitaaba dubbisuun abbaan fedhe gartee haa katabu abbaan fedhe gartee haa barreessu kitaaba dubbisuu aadaa godhachuudha qabna yookiin ammoo gartee barreessinee irratti gartee qeeqa jechuun dubbisnee irratti gartee qeeqa faallaa yookiin ammoo gartee bakka nuun taane yoo ammoo gartee onnee qabaanne sirrii miti jennee haala akka isanii irratti barreessuu qabna garuu ammoo dubbisuu aadaa godhachuu qabna polotikaa gartee kitaaba tokko waanuma kitaaba ta'ee barraa'ee fi lakkinarraa achi qabiisan dhiisuu qabna waan jiru dhugaadha. Dubbifamuu qaba. Anillee numaan dubbisa kitaaba maddammarii ka gaafa akka duraa sanillee dubbiseetiin jira kanallee ni dubbisa akka nama tokkootitti sun dhugaadha. Garuu biyya san keessatti bara karaa mootummaatiin baramaan ta'in jechuudha. Fakkeenyaaf kitaabni Jawaar biyya keessatti biyya ollaatti gartee akka Keeniyaatitti eebbifamuu dhoorgameetiin Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti eebbifame. Fakkeenyaaf kanummaan gartee amma seenaa isaa namni waggaa 20 saayikilii irraa kufee ka'u akkaataa amma inni jedhe kanarratti jechuu kiyya. Jechuun isa kana gartee quban qabu jechuun amma waa'ee eebba kitaaba maddammarii irratti kana dubbachuu namni kitaaba dubbisuun aadaa godhachuun sirriidha yoo garteen taane ammoo faalla saniitiin qeeqa irratti barreessuun sirriidha sun akkasuma sila akkumaan taa'amuu qabullee jechuudha. Biyya keenya san keessatti artistiin maan tokkoyyuu faallaa mootummaa sirbuun kitaabni tokko faallaa mootummaa katabamuun akka sodaatitti ilaalama qawwee caala sodaata. Isinumarraa akkaatuma gartee gaafa keessan yaadii sanirraa ka'ee haga ammaatitti iyyuu ni sodaata. Amma waa'ee Jawaar qofaan waggaa 40 miti namni dargaggoonni addunyaa kanarratti gartee waan guddoo tokko keessattuu gartee gabrummaa irratti qabsaa yookiin waan adda addaa irratti qabsaa jedhame seenaa keessatti namoota gartee beekamoo ciccimoo akka Maandeellaan gartee seenaa isaa keessatti yeroo umrii isaa dargaggummaa 20 wahii keessattidha waan guddoo gartee kan inni gabrummaa irratti hojjete jedhama akkasuma gartee Maartin illee jechuudha namichi gartee akka sadarkaa addunyaatti tarraan tan addunyaan fakkeenya godhattu kan akka gartee Maartin dargaggoota jechuudha namoota waggaa 20 wahii keessatti saayikila qofaame namni waggaa 20 namoota gartee gabrummaa irratti qabsaa'an hedduun isaanii seenaa isaanii keessatti inumayyuu umrii dargaggummaa keessatti maal amma jechuun fakkeenyaaf amma dhugaa dubbachuuf otoo gartee waa'ee seenaa isaa barreessa akkaataa itti gartee gaafa duraa yaadiin keessatti ture akkaataa gartee achirraa ka'eetiin maqaleetti gale maqaleerraa akkaataa itti bosona seen waan salphaadha kun dhaloonni waan xiqqaa irraa barata waan guddoo takka irraa barata innaa kun akkamiin akka qeeqaatitti akka dhiyaate naaf hin galu Abiyyilleen seenaa isaa sima barreessee waan itti amane irratti akkaataa adeemsa isaatitti fakkeenyaaf haasawa adda addaa godhaa ture haati waggaa 6 akkas wantootuma kana yoo kitaabaan itti amaneetiin kitaabaan kakatabu taate sirriidha jedheetiin fudhaan ammas paartii 1 paartii 2 paartii 3 keessa taa'ee ammallee Jawaharileen akkasumatti irra biltsiginaa irratti kaleessa isaan irratti yaadiktii beellee firatti ture arrantan ammoo biltsiginaa irratti inni illee biltsiginaa keessa taa'ee akkasiin gartee walitti darbachuu paartii 3 irratti illee akkasiin itti jiran jechuudha asirratti ka Geetaachoon hedduu faaruu warra badhaadhinaa namuma gartee kaleessa TPLF keessa tures hin fakkaatu namuma gartee kaleessa caakkaa seeneetiin lolaatiin ture san illee hin fakkaatu hedduu takka akka sooshaal miidiyaa kanatti ajandaa ta'e dhugaa dubbachuuf waa'ee eebba kitaaba haaraa Dr. Abiyyi caalaa haasawa Geetaachoo kanatu gartee hedduu takka gartee ajandaa ta'e Geetachoon yeroo hedduu ariifummaa illee ni qabdi jechuun siyaasaa keessatti akka munaafiqa garagaggaluudhaatitti ilaalama garuu ammoo ariifummaa ni qaban ariifummaa isaa kana jechuun haasawa isaa keessatti daangaa dabra malee ariifummaallee ni qabdi jechuun amma haasawa kana keessatti muudii qofaan abbaa arrabsuu barbaadellee ofii isaatitti illee quba qabaate ture beeki ofiitti illee bakka hedduutti jechuudha ofirratti illee gartee dubbachaa ture kan gartee akkana jedhee ture anillee gaafsan dogongoree osoo hin hubatine dogongora akkasiitiin maaliidha waan jiru ofirratti illee gartee quba qabaate ture akkasumatti gartee ka Jawwee illee bakka hedduutti Jawaar Mohammad illee bakka hedduutti jechuudha
Anasirratti kan ajaa'ibsiise geechoon kun fakkeenyaaf TPLF keessatti dhugaa dubbachuuf akkuma jenne kana nama hariifallee diktaatarallee ta'e jechuu kiyya. Akkasumatti immoo gaafa gartee bosona jiru isaan geechoon nama miliyoona 10 barbaadamaatiin turan keessaa tokko isaa Dabratsiyoonii namoota gartee muraasa hooggantoota gartee TPLF gaafsanii keessaa namoota miliyoona 10 isinii kenninaa nama gartee bakka isaan jiran tokkume jechuudhaan namoota barbaadamaa turan keessaa eega gartee as Maqaletti deebi'allee akkasiin Dr. Abiy namni hanga isaa jechoota qeeqa siyaasaatii miti. Qinee akkana kanneenii miti. Abiy ya uqat dink ya politika dink ya minum ya hullum nagar dink jechuudhaan nama duudaa nama homaan bee nama hin baratin nama waan tokkollee tarsiimoon qabne baqa dink jechuudhaan akkasti gartee nama abaaraatiin ture jechuudha. Maqaan Geetaachootii fi Dr. Abiy haga gartee warri Amaaraa jechuudha haga diraamaadhaan komoodiidhaan dalagan takka jechoota inni jedhe san jechuudha. Gaafa duraa yaadik TPLF gaafa duraa san baraaruudhaaf irraa gartee akkuma reefu jenne citiinaa isaati jedhee akkasitti gartee warra yaadii gimmuun baraaruudhaaf dubbataati ture boodarra TPLF tahee Maqalee baqatee Maqalee irraa gara gaaraatti baqatee TPLF baraaruudhaaf namoota akkasitti irratti hojjetaatiin turan amman tana ammoo biltsiginnaa badhaadhina gadi dhaabuudhaaf badhaadhina baraaruudhaaf akkasiin dubbachaati jira jechuudha. Hedduu takka gartee sooshaal miidiyaa kanarratti kan inni gartee ajandaa ta'eefillee waan hakkisu hin jiruuf jechuudha. Kana jechuun akkaataan inni gartee amma itti as keessatti ibsetti akkaataan qabsoo isaa tan kalee tan yaadigilleen tan gartee amma TPLF waliin bosona seenaatiin turellee akka gartee dogongoraatiitti akkasuma dargaggoonni gartee Tigraay kan akkasitti gartee dhuman sun qabsoo gartee dhiyoota Tigraay fi mootummaa federaalitti dhuman sun illeen akka gartee sirrii hin ta'iniititti waan fakkaatuudha haasuun gartee as keessatti gartee haasa'u jechuudha. Duuba waa'ee eebba kitaaba Maddammarii Caalaa kan gartee sooshaal miidiyaa kanarratti ajandaa guddaa ta'ee Inna haasawa isaa keessaa muraasaadha. Inni garuu gara daqiiqaa 40tti kan dhiyaatudha. Haasawa isaa san keessatti nama haasawota namoota gartee haasawa dheeraa godhan keessaa isa tokko jechuudha. Mee isin maal isiniif fakkaata waa'een haasawa Geechoo kun? Ana Abduu Abduu Mobaala Biraayii hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagayaan naa tura.